YouTube OMN subscribe goda. YouTube OMN akami subscribe got. Tarkam fi wonar mangadi hordofa. Jelka ba emaili qabachu qabdu. Emaili qabdu tana nemmo amuma subscribe gochu dandes. Bilbila harka yokin computera kessenira subscribe gochu dandes. Jelka ba YouTube demtu. OMN jechu dan kube sadan qofa barresun jelka. Battalum OMN jechum barresun okay jettanin OMN ni walitti batu. YouTube Kenya fi video wan OMN agartu. Ammas dakati bakka logo OMN agarsisu chukasa. Dabramo subscribe bakka jettu chukasa. Am hordofa yokin subscriber OMN taatan jechuda. Mallatto bilbila motuka. Mallatto bilbila tukun Odesi Oromia Media Network. Waita tamsaw hubachisi yokin notification akka isin bira gawuf isin fayyada. Asuma cina mallatto join jettu chukasu dan misensa OMN taun jiat dollara tokkorra egale OMN nif busu dandesu. Odeeffannoo wayitaa fi sirrii argachuudhaaf OMN hordofaa. Miidiyaa keessa waliin waan dhaabbattaniif yoomillee galanni keenya dachaadha. OMN ijaa fi gurra ummataa. Asha marka fude ka jam totara wotto tormia media network do yogu yakanaf ko pefande ni sinti ma do jin ansray sabatim hati warra botaye denda de sintayo alama yo akje tutio botaye ni roisa gutu sirna kana la faqabsi sufi addadruma na mot heddo fi mati walitti bu auf kenne ojeta na matura ida jettem ato male amantana damni inni akasti yeche akala faqabatu fu arsa kafala turef qama bra walin akwan hari ro qabotti diyesun wan himmalje chon ko matte tijirtem ka fi fi debi o menni walin goten adde sintayo alama yo polisi federal alkan kesa saati shanitem malaysani akadu fanisa katto e galan himtem sakatam polisi ota kuni hangal kan ke sana no saati ko dani titi fufu adde sintayo la mayo turti o men wolin tasiften ibsite ti jirtem adde sintayo akaje tutim sakatta akka tumrani no fata jirra na gafatani fu dani de man jechon ibsite ti jirtem Sena siyasa Ethiopia ke satik ondale ijadi me fate ministera mummetin coba mati gana mati tabate hinjiru kan jere taye ko fajadu horoge ye media hawasam obo taye dan daa gufacu mari arara dar es salam boda motuman mari caka gufacu sep sungke kabanda motuman rati de saturem mari naka gufatu motuman ko daulana tabata turu kana de setayen gediran haloli fi daiman oromi arara bacu kabajecun wa micana kenya tai sati turem efati bauni summan oromo kambar bado parki fi masra motuma jaro so intane nagenya barbari ye chuyo gafatu ministeri mumme angora kasun mane hidabu sem motumma ke kufi mane hidase nu taye danda ordo fe namon de kallati garagarati ya de sani barresu ittifufani tijrom Marina Rara Marsa Sadafa Motumma Ethiopia fi abawa bojedutti adem sifamu akadando Ibsu Field Marshal Pranu Jula Hordofe yadon ni garagara kenna mati jrom Field Marshal Pranu Jula media biye kessa fana TV reti ada kenen wabon halre wa motuman di SEO fudate marin marsa sada fight tifo fachrem halre wan di faman gafi ango kodena waran debre summa ormo di SE kufu kabam hidanno hikachu kaba karana gatin kapsa humranno kabachu kabaje chon di SM Ibsa hita major chumi raya tisabiya kana boda namon ni garagara yada kenenin gafi waran debre summa ormo kabate kapsa achru gafi bu ura umata ormo wantef marichi gafi ummata hunde rakan deb so ta'u kabaje chon gafa churrat yar gamom Rikichi laga mormore gumsa dabun ummata nanne chahalin la sa tala jira jiran jiraton ni ana amurum kuya kare sa jecho mudde kuda lama para kumala maaf dik demi sedi ganama darga goni konkola ta to konde ma tura laga mormore rati umno ta fin tali jin halin la mulu bun namo ta kuda sedi oli dar beh jira jiran e gumsi fiti ye fano na kata si famus sa dar ka ana fi kuda na tira de debin iya nulle he debi oso in argatin yero de radaf ture jira jiran so chin umno ta kanaba bal la cha de mu fi mo tuman ti ye fana ken nu fi di su yad do chema ta uhimom Mora University Dambedondo kesa senu warani motumma baratota okamsun fude dabam sisa ceraj damem wita tadarbi ya cumude kuda toko barakuma lama fidik demi sadi barata moricha mome jurnalizimi kante barata iyo fanta
Warana mootummaan ukkaanfamee fudhatamuun eessa akka hageessan hin beekamne jedhamu. Hoggansa moorichaa fi bakka buutota barattootaa sirras deebiidhamuun barattoonni moorichaa yaaddoo keessa jiraachuu himamu. Gochi kun barattoota moorichaa mufachiisiiti jira. Tolee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Network oduun ijoon guyyaa kanaaf qabanne kana fakkaatu bal'ina isaa oduu galgalaatiin walitti deebina. Qophiilee Oromiyaa Miidiyaa Network amma gadhiisa hordofuu YouTube chaanaalii Oromiyaa Miidiyaa Network subscribe godha. Gamaa TikTookiinis OMN follow gochuu dandeessu. Karaa Facebookaa fi Telegraamaatiinis Oromiyaa Miidiyaa Network argachuu dandeessu. Karaa TV OMNtiinis OMN yeroo maraa isin tajaajila. Turtii gaarii. OMN waggoota saglan darban odeeffannoo waayitaawaa tamsaasuun ummataaf sagalee ta'ee dirree miidiyaa walabaa bal'isuu fi jijjiirama siyaasaa Itoophiyaa fiduu keessatti shora ol'aanaa taphatee jira. Amma ammoo tamsaasa isaa bifa hawwataa fi si'ataa ta'een isin biraan gahuufi teeknooloojii biraa faana tarkaanfachuuf sochii haaraa jalqabee jira. Odeeffannoo qulqulluu fi waayitaawoo qophiilee hubannoo keessan gabbisanii fi rakkoo ummataa saaxilan OMN irraa argachuuf YouTube OMN, Telegraamii, Twitter, Facebook, Websaayitii fi Saatalaayitii OMN nu hordofuu dandeessu. Sagantaalee OMN amma tamsaasuu argachuuf jalqaba YouTube OMN subscribe godha. Itti aansoo laayik waahiloota keessaniif ammoo sheer gochuun maatii OMN akka ta'an godha. Sagantaa OMN gadhiisu saffisaan akka isin bira ga'uuf mallattoo bilbilaa kana cuqaasa. Biyya feetan jiraatanii OMN tumsuu yoo barbaadan YouTube OMN join kan jedhu tuquun miseensa taatanii waan dandeessannuuf arjoomuu dandeessu. Akkasumas karaa PayPal'tiin bakka feetan teettanii miseensa OMN ta'uun ji'aan yookaan waggaan waan dandeessan OMNiif gumaachuu dandeessu. Hawaasni Oromoo Ameerikaa keessa jiraatan ammoo karaa Zeliif Kaash Appiitiin OMN cinaa dhaabbadhaa wayi tajannu kabajaa waliin. Doolaarri takka isin OMNiif kennitan sagalee ummata sagalee hin qabneeti. OMN ummataan ummataaf.